Kaawunsiliin waldaa kiristaanaa waldaa keessatti zayitii gurguruu fi akkasumallee konfiraansii garaa irratti simannaa jedhanii magaalaa keessatti paatroolii fi qaamolee mootummaa poolisootaan simatamuun akka dhaabbatu ajaja dabarse. Egaan akkuma beekamu tajaajiltoonni waldaalee dhuunfaa qaban garaa yeroo konfiraansii biyya garaatti godhanitti simannaa jedhanii qaama mootummaa poolisootaa fi paatroolii akkasumallee makiinaa garaa mootora baajaajii fayyadamuun bifa garaagaraan simannaa qopheessu. Simannaa kana keessatti kaawunsiliin waldaa kiristaanaa tajaajilaan hafuuraa tokko qaama mootummaatiin yookaan meeshaa waraanaa garaagaraan ajjabamee kan inni simatamuuf hin barbaachisu jedhe. Qaamni kana godhu yoo jiraate qaama hawaasa irraa kallattii garaagaraatiin saamicha geggeessee sodaa garaagaraa qabu yoo ta'e malee namni dhuunfaa tajaajilaan hafuuraa tokko meeshaa waraanaan ajjabamee gaardii garaagaraan ajjabamee kan inni adeemuuf hin barbaachisu jedhe. Warri sodaa qaban warra saamicha garaagaraa hawaasa irratti geggeessanidha malee namoota dhuunfaa nageenya isaanii eeggatanii jiraatan miti jedhe. Egaa inni kan biraan immoo waldaa keessatti zayitiin akka hin gurguramne zayitii dabalatee immoo bishaan garaagaraa wantoota waldaa keessatti gurguraman kamiyyuu akka dhorkamu kaawunsiliin waldoota kiristaanaa Itoophiyaa ajaja dabarseera. Maalree wanti kun wanta namatti toluu fi wanta jajjabeeffamuu qabudha. Waldaan kiristaanaa waldaa iddootti nagadan miti. Iddootti waaqeffannaa hafuuraa hojii hafuuraa hojjetanidha malee jechuun kaawunsiliin kunis dhaamsa dabarse. Namni zayitii fi wantoota garaagaraa nagaduu yookaan daldaluu barbaadu immoo akkuma nama qaama tokkootti akkuma nama suuqii qabuutti ayyama daldalaa baafatee bifa seera qabeessa ta'een daldaluu akka danda'u dhaamsa dabarseera. Malee caljedheedhuma waldaa kiristaanaa keessatti daldala garaagaraa geggeessuun dhorkaa akka ta'e ajaja dabarseera. Egaan dhimma kanarratti keessumatti raajiin Iyyuu Cufaa tibbana konfiraansii hafuuraa magaalaa hawaasaa irratti qophaa'e irratti dhimma simannaa isaaf taasifame irratti yaada garaagaraa wantoota garaagaraa irratti ka'ee ture. Egaa inni immoo akkas jechuun deebise. Namoonni maaf simatamtan maaf simannaan isiniif taasifame jedhan namoota akkamii akka ta'an naaf hin galu. Nuti kan simatamnuuf hojii hojjenneetu kallattii garaagaraan hojii nuti hojjenne irratti hundaa'uun hawaasi yookaan bakki konfiraansiitti qophaa'utti simannaan nuuf taasifama. Inni kan biraan immoo makiinaa gatiin qaalii VAT akkasumallee paatroolii garaagaraan simannaan poolisootaan isiniif taasifama warri jettan maarree nuti baajaajiin akka simatamnu barbaaddu jedhe. Kan simatamneef dhiibbaa goone hojii hojjenne ammas immoo hojii guddaatu nu eeggata. Gara fuulduraatti adeemna. Kun gara booddaatti nun deebisu jechuun ajaja isaa dabarseera. Egaan dhimmi kun garamitti akka adeemu maal akka ta'u teenyeema ilaalla. Kaawunsiliin waldaa kiristaanaas akkuma jedhee dhimma kana irratti cimee hojjechuu qaba. Tarkaanfiin irratti fudhatamuu qaba. Namoota maqaa waaqayyootiin daldalan, namoota maqaa waaqayyootiin biyya garaagaraa irra deemanii saamicha geggeessan illee kaawunsiliin waldaa kiristaanaa dhimma kana gadi qabee ilaaluudhaan tarkaanfii mataasaa fudhachuu danda'uu qaba. Egaa kanarratti namoonni baay'een barumsa argatu. Haalli waldaa kiristaanaa keessa jirullee ni tasgabbaa'a jennee ni abdanna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Odeessaalee kiristaanaa garaagaraa argachuuf gonfoo miidiyaa sabiskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatina. Oduu garaagaraa wanta isin barbaachisu isin biraan geenya. Shaaloom, nagaan waaqayyo bakka isin jirtanitti isiniif haa ta'u. Olmaa gaarii, guyyaa gaarii qabaadhaa.